Nagaa keessanii egaa iddoo kana deddeebi'uun keenya amma yoomitti akka ta'e isin gaafadhu isiniyyuu beektu amma akka sabaattis akka biyyaattis rakkina waggaa dheeraadhaaf iyyataa himataa mormataa adeemaa akka turtan beekamaadha. Warri kaan immoo akaakayyuun hin keessa darbee abbaan itti darbee ijoolleen itti darbee as jira jechuudha. Kanaaf wanti nuyi dubbachuu qabnu amma yeroo kana wanti nu jibbamaa yookiin immoo ari'atamaa yookiin hidhamaa jirruu fi sababii siyaasa wallaallee miti yookiin immoo sababii akka biyyaatti rakkina qabaanne miti daangaa namaa cabsinee sababii dabarre miti sababii eenyummaa keenyaati miti. Sababii eenyummaa keenyaati. Maqaan keenyaa gaafa barbaadame maqaa arrabsootti jijjiirama. Maqaadhumti nuuni maqaa masoo maqaa gaariitti waamnu gaafa barbaadame maqaa arrabsootti yoo jijjiiraa jedhamee inuma jijjiiramee ittiin arrabsama jechuudha. Bara dhufee darbaa ture wanti ta'aa ture kanuma har'as kana deemaa jiru kanuma. Kanaaf yeroo hundumaa wanti haqaaf dhugaadhaaf dirree irratti baanee hojjennu kun namoota tokko tokkoof gowwummaa fakkaachuu danda'a yookiin immoo biyya keessa rakkinni akka waan hin jirreetti yaaduu danda'u. Haa ta'u malee hiriirri akkasii hiriira nagaati, hiriira haqaati, hiriira akkasumas immoo mirga dhala namaa dhiibamuu dhala namaa jibbee dhaabatudha. Ani waldaa kiristiyaanaa awurrii mera oromooti dhufe. Haa ta'u malee waldaan kiristiyaanaas amantiin kamiyyuu
haqa bira dhugaa bira akkasumas immoo dhiibamuudhaan mormuu bira lafa namni dhaabbatu dhaabbachuu ta'ee irraa eegama. Kanaaf amantiin kamiyyuu namni adda baabaayitti to'ajjeefamu namni sababii dhugaa dubbateef itoo hidhamu sababii ejjennoo siyaasa isaatiif ituu gadi qabamee miidhamee bifa namaa dhabee iddoo dukkanaatti hidhamee mirgisaa sarbamu nuun amantii calluma jedhee taa'u hin qabnu. Akka Oromootti amantiin kamiyyuu amantiin Oromoota amantii dhiibamuu namaa kan Oromoorra darbee kan saba kamiyyuu falmuudha nuyi. Seenaan saba keenyaas kanuma. Seenaan saba keenyaa warri eenyummaa isaaniitiif dibbamanii wareegamanii hundumti isaanii otuu amantiidhaan hin qoodamin saba keenyaaf dhaabanna jedhaniiti iyyuu dhaqanii wareegamani. Har'a kan iddoo kana nu dhaabee akkasitti nu dubbachiisu dhiiga isaanii aarsaa isaan kaffalaniidha. Kanaaf ammas taanaan wanti jechuu barbaadu Waaqayyo gara warra dhugaadhaaf dhaabbataniiti. Waaqayyo gara warra karaa gara garaa waamna Waaqayyoos jenne Rabbis jenne Allaas jenne waaquma tokkicha adreesi gochaa jirra. Waaqa lama qabu Oromoon waaquma tokko maqaa gara garaatiin waamaa jirra. Sababii kana ta'eefi wanti jechuu barbaadu yeroo hundumaa yoo yarannes yoo baay'annes dhugaan jallateera jennee dubbachuun nurraa eegama. Sabni keenya miidhamaa jira jennee dubbachuun nurraa eegama. Biyya kana bara kana Waaqayyo wanti sin fideef yookiin immoo Rabbi waan biyya kana sin fideef warra karaa dubbatan hin qabneef akkas hin dubbattaniif. Namoota karaa dubbatan dhabanii jirantu jira. Namoota karaa dubbatan dhabanii dhaqanii kaardii fudhatantu jira. Namoota karaa ba'anii deeman galan dhabanii achi asuu deebi'anii isiniin falmantu jira. Waa rakkina maaliif jira jedhanii maaliif sababii miidhama jala jiranuuf ukkaamsaa jala jiranuuf. Kanaaf bakka kamitti yoo wanti isin amma godhaa jirtan kuni mirga saba keenyaatiif dhaabbachuudha. Kanaaf Waaqayyo isinii wajjin dhaabbatu. Mirga saba keenyaatiif dhugaadhaaf dubbachuudha. Waaqayyo dhugaa keessan bakkeetta baasu. Mirga saba keenyaatiif sabi keenya mirga hin qabu amma. Waan tokko fakkeessuu nurra hin jiru. Otuu sabi keenya mirga qabaatee Amaanu'eel wandimmuu mucaan alattuun mucaan taphatee hin quufne adda baabaa ittiin ajjeefamu ture. Otuu sabi keenya mirga qabaatee dhalattuun isaa yommuu rasaasan ajjeefamu namni daangaa kutee dhufee rasaasan immoo ajjeesu bira dhaabateen ilaalu ture. Oromoon nama ajjeefamu ormayyuu yoo ta'e irratti du'a ture. Amma garuu bara akkasaa wallaalame keessa jirra waan ta'eefi akka sabaattis akka amantiittis wanta haqa ta'e bira wanta dhugaa ta'e bira dhaabataa jirtu gati ta'eef Waaqayyo sin bira dhaabata. Inni humna sinii ta'a waan ta'eef aamileen keessan hin bu'in. Yeroo gabaabduudhaaf ta'uu danda'a kun. Yeroo gabaabduudhaaf ta'uu danda'a aangoon isin hirkan jiru. Aangoon isin hirkan jiru ta'a. Isa aangoon bara baraan harka jiraatutu garuu nu wajjin jira. Isa aangoo qabu isa aangoo kana dabarsee nuu kenne wal bulchaa wal geggeessaa wal guddisaa saba warra kaan haammadhaa Oromoon haammattuudha hin haammata jedhameetu miti isa kana nu barsiisetu nu wajjin jira. Kanaaf yoomiyyuu dhugaadhaaf dhaabbannu dhugaadhaaf afalmannu akka waldaatti akka masgiidaatti amantooti warri geggeessitoonni amantii otuu waliin qoodin naannoodhaan otuu waliin qoodin kan miidhamaa jiru saba naannoo kamiiti sagalee ta'uuf hin urraraata. Kamiseedha yoo ta'e Harargeedha yoo ta'e Baaleedha yoo ta'e Wallagga yoo ta'e Gujiidha yoo ta'e Oromoo addaa miti. Oromoon tokkuma amantii baay'ee hordofuu dandeenya. Oromoon tokkuma dhiigni Baaleetti dhangala'u dhiiga Oromooti. Dhiigni Gujiitti dhangala'u dhiiga Oromooti. Dhiigni Booranatti dhangala'u dhiiga Oromooti. Dhiigni Oromoo dhangala'ee callisuu dhibnaan Oromoon dhiigni namaa hin dhangala'inii jedha. Oromoon sareeyyuu nama jalatti rukutanu jedha miti. Sabni isaa rukutamuu dhibnaan. Kanaafi yeroo kana wantan jechuu barbaadu akkuma amma tokkummaa keessaniin baatanii falmatta al tokko tokko qallachuu danda'a. Al tokko tokko nama yartuutu bahe fakkaachuu danda'a. Garuu dhugaan hin qallatti malee hin cittu jedhame miti. Dhugaan hin qallatti malee hin cittu akkasuma nama baay'ee miti kan fiixee qabee itti fufu. Namooti yeroo akkasii kan ammoo fiixee qabanii keessa dabarsan immoo isin gati ta'eefi namatu yarate jettanii yaadina. Nama hunda miti kan waan cituuf ka'e qabee itti fufu namuma muraasa. Kanaaf galatooma ulfaadha. Waaqayyo nagaa isiniif haa kennu. Mana keessaniif nagaa kennu. Biyya keenyaaf Waaqayyo birmadummaa haa deebisu. Biyya keenyaaf Waaqayyo biyya isaatti daangaa isaa keessatti kabajamuu haa deebisu. Oromiyaadhaaf Waaqayyo bilisummaa haa kennu. Wanti nu barbaannu kanuma. Akka namaatti Oromoo bilisummaadhaan guddate orma ofitti qabe malee bitamuu hin danda'u waggoota dhibbaan lakkaa'amanuuf bitamaa turre irraa Waaqayyo bitamuu kana nurraa garagalcha. Waaqayyo bitamuu kana nurraa kaasu. Dhugaan keenya bakkeetti bahee nuuf haa mul'atu. Galatooma ulfaadhaa. Ani isinii wajjin hin jira.
hojinko ogummanko bekumsi mokko kadata kadatani walda kesestis adababa irattis dabadde sini wajininjira galatoma ulfadanjira. Thank you very much galatoma kutan karkara ba kutan excellent. Thank you. Good job. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أورومو جرتو جرا جرتو جرا جرون جرامي ايه وردو يا رب نقوليني دبا أسو خدن نامقوني دامسا هايوني خيني خدت التوانين دبالوتو جرا نمني وعلمان بكاكا تاكا حميلي مرور أبو داني جيف أب قرور أبو دان بكاني جيني wannan marka jirru wa nakasiti ala mana kasimu mullata jira ammo huni fintan mun basu amanti de nya khisati wani nu versi su rasul khinya khtam de khinya wa anta ka gote gote yo wani san sito ba de abdi murin didu fa ye chaguyan yo arato ba te barudu fa yo baruto ba te guyati anudu idan akama min sota ti la kosin arka jirru kunu se do tikka fanaf ummata khinya sagale tor ittifu haga wan barban orkanut haga romian bilisata tut haga yo ni khinya hidabo kapso de nya ni egalam de maren tumuramni amma jal kamne malen tumurre yero dertu da barsine hillakawina amade du kapso khaysa dur amade di demaso doma furtam ummani oromo kapso khaysa khature ige heddu tu tidangale hayyote heddu tidamne name heddu biye tidamne kabenye tidamne namati tidamne ige heddu tu dangale khakhale beinu khade ngadde beinu khanu tiyan agarre kayron khumata malakkam tu khawore ge metakalamami igni ummata khana mananu khayun kabu kapso tan itifufu dan do kam garamuratun kamnu abdi muruhin kam fati anu tokuma tokuma yojrate woni na madura dabatunjo mitinti tikko woli dufte wan singo tobe ni betani mi mitinti tikko ni wati kuban kam de kana kubake khe sabo hundan de nyisan kumna guddo wan isin kam kumna sin kan kam ni betan ammo yo woli dufte wan huno aka dabata na ma khana muhar biyerra woli fidde umti dalay decha tokuma barbatisa namni tokome namni tokome galmani gahan namni tokome ni binisom haga ma nu of mi daja binisom manar ka khayna jira gabru manar ka khayna jira harka naftanyati sinjuru to harka abiyi sinjuru harka qiyafi harka kay sinjuru harka oromo jir no oromo peji takka debiu kamna mora kapso debiu kamna kulli kay nyafi khallati inte nyafi khayon te nyaba katakat oso debine guyatak adum batenu dito tadi tenu timbari to bilisumani arkanne cha so rakontun te nya afudanu te kelman oromo ti bilisumani harka kay nyajir ti gabru man harka kay nyajir nu te hondiru mora kapso ti debiu kamna wali gallami wara mora kapso te rabbinu hagot amin walfana kapso tinjiru beha obale yella ma umma walfana kapso tinjira oromo ballorisa oromo ballorisa obale yella ma khamana to ko khaysa walinjur khamazdida to ko khaysa hojisa la to khacharji da khaysa walinjuru mora ta ka khaysa injur garim mora naftanya ta na de gara garim mora oromo qulqullu de gara khana mora oromo rabbinu hadebis amin mora oromo qulqullu rabbinu hadebis amin mora oromo ta kapso ta duga ta bilisum masin rabbinu hadebis amin te enyumma ofi afan ofi ada ofi obulcho bi ofi rat abato rabbinu hadebis amin he tutu jira gowana mabiyete nyare sa sabu pe pe gese gowate tumma akuma mukhni goni gabo ani jobari jallu makhiyatu wani nabare ni betanimi qotton jalla khenya nu fitaja amata khudana kabi ja amashan tamnu bulchu qaba ja to ko gana makana kale moyo makana ja otte juja otini jirtini rafate mal makasa nu de hangasa da otini injuru ni daga te bakka dagadagade sirri khenyamit khenyamit nagale gowa khenyamit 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 hangasan gowa kana hetu juja gowan guddan abani sani amoni beita nenyu gowan guddan isecho aga gafa abban gowa gowa hetu juja la jere kha gara sa ko fa biadu sababa bareda kana bkhaniyan oromia sani fariyan ummata ballasa ni fariyan heddu tujra abu ummata khana rabbinu raha khas amin molamin amin rabbinu raha khas amin rabbinu raha khas amin adum baden din tadidin barin rabbinu raha khas amin bismillah rabbinu raha khas amin gowan bulfamu ramagan amin magan amin abu ummani babareda gowan kami bolajaran eden ummati babareda gowan khalade mumbai gowan gafa karame malarka abiya dem sound dir wakas nama amerika gutto dana oji falmuin America is a good daughter, that your dad has had in you to Namamor. America man who got it and does it, he wanted to go to Namajo. Hanaf Rabin Rahas, Mottumma than a Rabin Harabedo, a Babarehan. Okugari Namazari Matahana, Hawasa Hana, if Borsis would have Jay. Beto Akazakade, Akoromoto Kontu, Namujima Konurahat, Akoromok of Morati de Morata Kadebu,
namni zalimni kana nu rodu husni mala qabso oromo rabbinu hadebis zalima rabbinu raha khas diga oromo haganna qame rabbi rafadu ran disin digni oromo haganna qame bilisumman hasharafam motumma oromia dibi motumma oromo gaddabatun hasharafam juwar mahammad rabbi hidahabas hayyotan kany rabbi hidahabas dukum sada jira yechun dage laganna nyata ajal qaban jechun dage hajira bismillah rabbi habas amin bismillah rabbi habas amin idan isani malle rabbi habas amin idan isani malle rabbi habas amin hayyota oromoti ni malle rabbi habas amin zalima amo rabbi ngerte ittihadu kane amma uti dukano te jirta karebo barsi san khiyeje wonya cha jirani wonya cha jira wonya ti sisani amo zahira tanamo rabbi no hagarsi amin tadigam te rabbi no hagarsi amin digam te garte tafaja te rabbi no hagarsi amin au ga khane enyu bakabu fan oromon kulkulun no habuj amin akanami yero heddu ya rabbi khasi male ya rabbi abaru bakanu busin jalu rakko kana kamna ya rabbi oromo kulkulu sami dacci bi yasani ti biyad hanama dacci bi yasani ti biyad ya rabbi no hay ka oromia biyad ka ummada hunda biyad hasaba sab lami hunda biyad oromia ta nagarte ulqabachi rabbi no habib amin abiyi gara khay ma yajina amin na managat duai gorada ya rabbi na managanu fi din kuma dura bar bilisum maraf di chanture bilisum ne oromia bilisum ten bultiti koboda boyu debi akadu bina ka akadu war kantan gabana jina ndi tuza kalmati gamanetur oromia bilisum ten ne gamman bultiti kola ka wone gabrum madebi amada di demi torbe e genne kapsoine itirumne ammas bilisum mati koluf ammas ogwanu titi ko gamane ha wiso debi ne gamachu debi ne taje debi ne ammas bismillah taje debi tanas rabbi nuru haqa amin taje debi awru hanas rabbi nuru haqa amin bilisum man ummat rabbi nuru haqa amin galatu ma jazakum allah Oromo assalamu alaykum nagen rabbi sirat tajirat kabi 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 Oromo kat kabi oni dagam ndu are de lak walu fitana gesi Oromo assalamu alaykum wa alaykum salam Oromo nagen rabbi sirat tajirat amin huma shirin tikin amin huma shirin dandein amin hindabina amin hiwallalina amin hinajaina